Inti khaxaafaa yaadatu. Mutaan isin haa nyaattu maaram tabbii isin biraa dhume. Wallaahi dubartiin kaleessaa dhugaan sirnaan galte. Wallaahi intalti kaleessaa dhugaan sirnaan galte. Osoo martii kan kee dhiibdu. Osoo bantiidhaan of dhiibdu akka algaa irraa qabriin sin fuune. Hin salphattaa hin salphattaa fatihaa taata. Yaa intala onnee isii mawlaan laaffisee uume akka jirwatine jahannami akka jismiin kan kee ibiddaaf yanan taane ofillillaafi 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 irra finaa irra finaa duniyaan kan tarafanii miti irra finaa irra finaa duniyaan kan tarafanii miti irra finaa obboleeyyan keenya jabaadha. Laa yadkhulu ahadun iljanna illaa uriya maq'adahu min annaari law asaa ليزداد شكرا ولا يدخل أحد الجنة إلا أري مقعده من النار لو أساء ولا يدخل أحد الجنة إلا أري مقعده من النار لو أساء ليزداد شكرا ولا يدخل أحد النار إلا أري مقعده من الجنة لو أحسن ليكون عليه حسرة. Tokko warra jannataatu jannatan seenu haga fuudhanii isaan deemanii balbala azaabaa isa fidanitti akka itti warri salphate salphate arga. Waan jahannamii Rabbiin uume fakkaattu arga. Akka itti isiin jasada baniyaa danfisiise arga. Lahaa sab'atu abwaabin likulli baabin minhum juz'un maqsuum. Jahannamii balballi torba balbala torbaniifuu salphataa fi salphattuu irraa qooda beekamatu iyyuu jira. Yaa jara keenna oo hin dandeessanii mee jabaadha. Nama firaasha jalaan diilalti itti bubbisee dirra jijjiirate bichaan ta'ini. Nama tayfii fi tukaanni bichaan dirra jijjiirachiisu hin ta'ini. Nama gulmaan galgala qabrii ciisicha isa dhoorgee dirra jijjiirate rabbi si haa godhu jabaa. Jabaa jabaa. Wallaahi dhiirti raftee hin bulle. Wallaahi dhiirti raftee hin bulle. Dhiira jechuun dhiira waraantileetii miti. Dhiira jechuun dhiira kadaraa bichaatii miti. Dhiirummaan bari niitii bichaa irratti miti. Dhiira jechuun horruu ambaa dhiibuu bichaa irratti miti. Waajjira mootummaa dhaabatanii dharaan nama dhiibuu bichaa miti. Dhiira jechuun nama guyyaa boruutiif kurfaahee yaa'u. Mee yoo manatti galtu niitii tee waliin hagam geessa of tooyadhu. Hagam maulaan darajaadhaan quba si qaba mee of laali. Mee yoo hiriyyaa teetitti achi baatu hagam geessa of laali. Mee reefuma tana maal haa haasoyte ijoolleen aadam hore lakkisa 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 gana gana dubbi. Tokko warra jannataatu jannatan seenu haga qabanii isaan deemanii balbala salphinnaa isa fidanitti ila kunoo osoo duraan salphinni azalitti kasii taru taate ila kunoo osoo duraan qasatoo ambaa najisaaf kalaa koytu taate ila kunoo osoo ijji tantee duraan waan rabbi laalin jedhe kalaaltu taate ila kunoo osoo arrabni tantee waan rabbi irraa aggade ka dubbatu taate ila kunoo osoo harki kee waan rabbiin hin qabatin jedhe ka qabatu taate ila kunoo osoo miilli kan kee gara rabbiin deemin jedhe ka deemu taate gootaan qubsuma teetii asi amma rabbi nagaa irraa asi baasee ofirra garagali jedhaniin gara rahmata inna lillahi ofirra garagala gara jannata rabbii aalamaa rabbii kiyya oo shukriin sitti haa jiraatu ka azaaba jalaa na baafte adaa salphattee dhabee jedhaa ofirra gara inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uuna maaf kana rabbi itti dalaga akka gammachuu gammachuu duraanii irraan inni ammallee gammachuu dabalatuufi ammallee warri azaabaa tokko warra azaabaa azaaba hin seenu haga qabanii isaan deemanii balbala jannataa isa fidanitti abboo osoo duraan rabbitti amante osoo duraan salphinni azalitti sii taruu dhabe osoo duraan najisaaf qasatoo ambaa irra zooruu dhabde osoo dharaan dhugaa dhiibuu dhabde osoo baaxilaan akka fuula dura dhaabachuu dhabde ilaa bootaan kan kee kunoo ganda laliisa kana fakkaatu kana ila kunoo silaa algaan kan kee kana ila kunoo silaa niitiin kan kee kana ila kunoo silaa firaashni kana ila kunoo silaa fixiliini kana ila kunoo silaa laliin kana rabbi tuusi salphisee salphinna azalitti sii godhe ofirra garagali jedhanii nama achii fuudhanii jahannamiin keessatti isa galchan yaa rabbi yaa rabbi jahannamiin nu waddin jahannamiin nu waddin jahannamiin nu waddin. wadin. Jahannamin nu wadin. Rabbi jahannamin nu wadin. Ofitti warri waa qaraatanillee obsoo yakka. Turreen keessa si kennuu heddiinee obsoo yaddu. Ayyichaati yoo jinjinii saditti si kennuu heddiinee obsoo yaddu. Ofitti laafinaa guyyaan guyyaa ofitti laafanii miti. Ayyichaati yoo kanaa jasada seeraasaa walitti guuranii. Ammaas irraa dhaabata boonichaa fi of dhadhaabuuni. Amma fixata shaarbii kan keetii fi maqrabaani. Amma martii fi tuffaan kellee dhaabata. Martii kee amma asirraa yaasa sakraan du'aati. Abbichooti yoo amma jasada keeraasaa walitti guurani mee hagatii kurfaa'e. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Birriin meeshaa danda'a jira irraa nama jaagalu. Birriin bootaa danda'a. Si kadhanne yaa Rabbi, yaa ka muraada gahuu, kaayyoon keenya hojjanne guddannee fi tabahu nu milkeessi Rabbi guddaa yaa Allahu. Si kadhanne yaa Rabbi, yaa ka muraada gahuu, kaayyoon keenya barannee guddannee fi tabahu nu milkeessi Rabbi guddaa yaa Allahu. Bismillaahi, maqaa Rabbiin jalqabna dubbii keenya. Kana maleen qajeelu kulliin amrii jireenya. Yoo gargaarsa godhanne dursa Khaaliqa keenya, amshiraa abdiin murruu bakka yaanne ni geenya. Yoo tahe kaayoon keenya kadiin Islaamaatiif furmaata ta'u nu milkeessi Rabbi guddaa yaa Allahu. Ergaa har'aaf qabnutti osoo achi hin tarkaanfanne, erga Khaaliqa keenya maqaa isaa hangafne, ammas osoo hin jalqabin ergaa har'aaf qabanne, nabii keenya irratti rahmata buufanne, ummata isaanii ta'uu hiree guddoo arganne, ergamaa fakkeenya hin qabne, kulli ambiyootaatiif imaama ta'uun nu milkeessi Rabbi guddaa yaa Allah. Isaan irraa jiraatu nagaaf rahmanni Ilaahi, ergamaa hunda caala ashraf al-anbiyaa'i, badhaasa insi jinni min rabbil ardi wassamaa'i. طلع البدر علينا من ثنية الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داعي. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع jedhanii simatani ansaaronni dhagahi. Gaafa Madiinan galan ergamaan takka bayi, atilleen simadhu ka'ii, tennee qofa faarfachuun hin tahu. Nu milkeessi Rabbi guddaa yaa Allahu. Si kadhanne yaa Rabbi, yaa ka muraada gahu, kaayyoon keenya hojjanne guddannee fi tabahu nu milkeessi Rabbi guddaa yaa Allah. Si kadhanne yaa Rabbi, yaa ka muraada gahu, kaayyoon keenya barannee guddannee fi tabahu nu milkeessi Rabbi guddaa yaa Allah. Arganne qofa faarsuun bu'aa takkaanuun qabu, jaalanne taanaan hojiin isaanitti dhaqqabu, jaallachuu keenya ragaan diin isaanii ol qabu. Yaa dargaggeessa har'aa, ergaan isiniif qabu, salphinaa zamana keenya diiniin nurkatti jabuun kunoo argaarra. Har'aatiin Rabbii abbaa dhabu, dhaloonni lafaan dhufu diin kanaaf dantaan qabu, kabaratis baay'eensaa garaa qofaan qallabu. Kanaaf ka'ee lallabu, furmaanni Rabbiin harka silaahu. Nu milkeessi Rabbi guddaa yaa Allah. Furmaata silaa nutu ka'ee barbaaduu qaba. Nasriin argamuun dura sochii keenya jalqaba. Rabbiitu nu gargaara yoo nu taane sababa. Salphina keessa jirraa dhagayaa yaa shabaaba, gadaan tunteen har'a zamanni abbaa qaba. Zamana keenya maaliif diiniin nurkatti jaba? Salphina keessa jirru mee bayaa laalaa gaba, mara haajaa isaatu fidee walitti qaba. Dhaloota keenya har'a Yahuda harkaa qaba. Meekamtu diin ol qaba nurkaa boojiteef itti silaahu nu milkeessi Rabbi guddaa yaa Allahu. Sila akkam sochoone jarri summii nu goote, akka horiif jabbile ilmaan nu jalaa foote. Ilmaan ka guddatartu harma Yahudaa hoote, filmi ilaalaa guddatti faashinni ardii guute. Eessaan haqa fudhatti haraamaan qalbiin duute, kokkee qabdee nu huute Yahudaan bara har'a silaahu nu milkeessi Rabbi guddaa yaa Allahu. Si kadhanne yaa Rabbi yaa ka muraada ga'u, kaayyoon keenya hojjanne guddannee fi tabahu nu milkeessi Rabbi guddaa yaa Allahu. Mi'achi tarkaanfanna gara waan jechuu baane, kaayoon jireenya hedduun akka yaanne nuun taane, nulleen abdii murannee hin teenne akka kaane, alaamaa gad hin buufne xiyya akka alaamne, rakkoo jireenya hundaaf jijjiirama barbaanne, ammas daran jabaanne rakkoowwan jiraan hundaaf qabsaa'uun nu milkeessi Rabbi guddaa yaa Allahu. Yaa Rabbi quwwaan keeti si waa hundaa ol tahe, rakkoo narraa nu qabu wayi waan takkitti ta'e. Keessumaaf hin dubbadhaaf gargaarsa keetiin ka'e, silaa hunda dubbadhe hin fixu waliin gahe, keessaan kakaayaa kaayoo keenyatti danqaa ta'e. Waagii warra Awurooppaa ilmaan nu harkaa dhahe, summiin jarri gadhiifti bakka hundaa wal gahe, aduun salphinaa har'a ilmaan keenyatti bahe, goggoysee waliin gahe akka amma garree lamuu silaahu nu milkeessi Rabbi guddaa yaa Allah. Fikraadhaan nurra duulte karaa nuti irraan beeyneen, osoo uf guban qabne salphina keessa seenne, sammuu nu gabroomsite akka ka'uu hin dandeenye, kunoo ka'uu dadhabne jala ittannatenne, wallaan sun kan nu buufte qalbii tasiin nun geenne, jala jiraachuu beeyne sochiin dirqamni keenya silaahu nu milkeessi Rabbi guddaa yaa Allahu. Gabbuuftee qofan dhiifne achittuu nu sakaalte, gorraasaa dhumaa farra haaduu nurraan baafte. Xiqqeen nama jarra shaa'uu fi gadi nu laalte, aadaaf amantii gaarii qabnu nurka awwaalte, ilmaan Yahudaa taanaan kaayyoo si hundaa dhaalte. Waan jarrachi hojjetu as teettee filmi ilaalte, fuutee hojii jijjiirte kakaate wal kakaafte, fikra jarri diin keenyaan diiguuf mala nu baafte, sunna jaraa ol baafte, sunnaan nabiyyi ammoo gattahuun nu milkeessi Rabbi guddaa yaa Allah. Karaa nuti irraan beeyneen ka jarri nutti hin duuluun, qorannee irra geenne karra isaanii mulu, yaa warra qaanaatii fi banate ilaalaa bulu, kaayoon inni baheef dursa isiniif agalu, akka ummanni keenya qabsoorraa garagalu. Barataan barumsarraa baratee yeroo galu, kitaaba isaa qu'annaaf tasallee fuudhee laalu, kaayoo ganama baheef dirqama isaa wallaaluun taa'ee kana haalaaluuf dhaloonni boruuf furmaata tahu nu milkeessi Rabbi guddaa yaa Allahu. TV maqaa jaalalaan ilmaan keenya dhamaase, amantiin silaa guddoo aadaa keessallee baase. Aadaaf amantii teenna jarri kanaan hobbaase, waraanni guddaan kana ka jarri nu bobbaase, summii ilmaan nu saamu intarneetaan facaase, lafa keessaa nu kaase, lafa illee dhabne har'a silaahu nu milkeessi Rabbi guddaa yaa Allahu. Si kadhanne yaa Rabbi yaa ka muraada gahu, kaayyoon keenya hojjanne guddanne fi tabahu nu milkeessi Rabbi guddaa yaa Allahu. Lafa teenna saamane lafee teenya nuun dhiifne, karaa nu quban qabneen ilmaan hin kafarsiifne, osoo qaanaa daawwattu ilmaan salaatan dhiifne, salphina keessa jirru osoo wal hubachiifne, dhugaa jiru dubbanne siyaasa jechuu dhiifne, Diqqaa guddaadhaan kaanee dhaloota irraa barsiifne, dhugaadhaan wal qabsiifne, rakkoon ummataa ifaa bahu nu milkeessi Rabbii guddaa yaa Allah. Hikmaa jarri hojjetuuf iccitii isaa laala, ilmaan nurkaa dhamaafte fiilmii maqaa jaalalaan. Akka jarri waan barre haadhamaatuuf wallaalaan, mana barnootaa dhayna'aan jarri waluma laala, summiitu sammuu seene yoom kitaaba gallaala. Yoom kaayoon waa barate biyya ofii bulchuu yaala, akka biyyaa fi yaanne jarri kanaan awwaala. Lafaa lafee namni bor ilmaan jaraa dhaala. Teenna taate peestaala, qilleensi jaraa asii achi dhahu nu milkeessi Rabbii guddaa yaa Allahu. Nutu kaayoo gaariidhaan hin guddisin ganama, rakkina kan hundaafuu nutitti gaafatama. Boruuf maqaan nu bada nutitti hin arrabama, nu arrabseen jedhina hundi keessan dhiifama, hawaasa maatiin bade akirri isaa diigama. Amantii harkaan qabnu maqaan keenya Islaama, aadaa kalee gadhiifne maraattuu taane jaama, kanaaf lafa argate aduwwiin ilmaan saama. Haqa isin dhaama ufiillee du'ee tarraan silaahu nu milkeessi Rabbii guddaa yaa Allahu. Jarri qabsoon isaanii ta isaan irra fifne, akka nu kaayoo keenya dhalootatti nan bifne, dhaloota biyyaaf yaadu akka nuti hin oomishne, biyyattii tana ilmaan keenya akka hin dhalchifne, akka ittiin qopheessine yaadne itti yaachifne. Kaayoo biyya bulchuutiin akka ilmaan nu guddifne, dhimma biyya biyyooma ilmaan jaraatii dhiifne, taa'uu keenya barbaadu gabrummaa jala ciifne, akka ilmaan hin barsiifne karaa nun beeyneen gufuu nu ta'uun nu milkeessi Rabbii guddaa yaa Allahu. Abbaa dhalateef jaala ilmaan jara fakkaata, aadaa gaarii fakkeessee jarri summi inuu laata, warri jara hordoftu deebammaa itti baata. Har'a bifa jirjiirtee borsanyii dhadhawaata, ilmaan wal fuudhuu diddee kunoo zinaan jiraata, fuutee hojjattee buluun dhagaa irratti jabaata. Biyyaan baata guddattee fiilmii laaltee maraata, gaaf kaan hiyyummaa baqa biyya gadhiiftee kaata, hin nyaanna jettee yaadee qurxummiin bahar nyaata. Kanaaf maaltu furmaata, biyyoon teenna abbaa dhabde silaahu nu milkeessi Rabbi guddaa yaa Allahu. Osoo leenjiin jiraatee barakkanni hin ta'u, hawaasni leenjiin qabne wal qoqqobuu hin danda'u. Silaa har'a dhaloonni biyya gadhiisee hin bahu, kunoota biyya taftees har'a kana afaafayu, baratee biyya ofiitiif fakkeenya boruun ta'u. Asheeta hambaa nyaachuu fala keessa dhama'u, keenyayyuu maan eeggati nagaa isheen ni ga'u, asmaraa wal taraadha kunoo har'a faca'uun. Eega har'a gaafa gahu amriin rabbumaa harka silaahu nu milkeessi Rabbii guddaa yaa Allahu. Asmaraa bara dabree bakkundaa facaafanne, akka geesse nus oru Khaaliqa yoo kadhanne. Horomni mana keessaa sunan taatu qalanne, dhaloota geessee nyaatu har'a yoo itti arganne, ilmaan kaayoo gaariidhaan ganamaan guddifanne. Waan hirriiba nu dhoorge madaatti mul'ifanne, waraabessarraa inni aadaa babarsiifanne, akka nurkaa dhamaaftee biyyattiin abbaan dhabne, facaafannee eegganne nyaachuun dirqamne keenya silaahu nu milkeessi Rabbii guddaa yaa Allahu. Si kadhanne yaa Rabbi yaa ka muraada ga'u, kaayyoon keenya hojjanne guddanne fi dabahu nu milkeessi Rabbi guddaa yaa Allahu. Si kadhanne yaa Rabbi yaa ka muraada ga'u, kaayyoon keenya baranne guddanne fi dabahu nu milkeessi Rabbi guddaa yaa Allahu. Namni waan dhabe wallaale wama dur qabuu dhaba, waan dhabne tunuun gal'ee mudanne rakkoo jaba. Nuti qabeenyaa miti wanti dhabne ajaba, qabeenya suquu deemnu biyyattii teenna qaba, gaarri gaazaan dhaabbata dacheen albuuda qaba. Gaafa kun baay'ee dhufaanu tumsee Rabbiin jabaan sirrittu badhaa laala rakkoon irraa wallaba dhaloonni biyya yaanaan biyyi taafteen caba walitti hafee dadhabaan bu'aa maal qaba biyyaaf silaahu nu milkeessi Rabbi guddaa yaa Allahu. Sirritti na hubadhaa dubbiin iccitii qaba mana gubbaan dhimmise dardara koree qaba midhaan sassaabuun dura mana jaaru jalqaba namni manatti hin qabne midhaan maaf wali qaba bineensa harkaa saama osoma arguu dhaba dhibeen kun dawaa qaba dawaan jalqaba nummaan sirraahu nu milkeessi Rabbi guddaa yaa Allahu. Hawaasa waa facaasu eeggatee fiixaan baasu tahuu kajeella Rabbiin inni nu haa badhaasu dhaloonni duuba keenya seenaa gaarii nu kaasu kanaaf har'a leenjifnee mana keessaa gabbaasu hundaa hojii gargaraa itti qoonnee bobbaasu mana namarra jige biyya wajjiin ol kaasu. Kan jala haa ijaaru kan gubbaa haa ol baasu nam tokko lama qofti ijaaree fiixan baasu kanaaf karaa nun beeynan ilmaan nurkaa dhamaasu fiilmii zinaatti baasu nurkaa hobbaaftee har'a silaahu nu milkeessi Rabbi guddaa yaa Allahu. Si kadhanne yaa Rabbi yaa ka muraada gahoo kaayyoon keenya hojjanne guddanne fiixa bahu nu milkeessi Rabbi guddaa yaa Allah. Fitna harkaa nu qabu takka takka naa bari hunda himne naqabnu of keessaa fudhanne gari rakkinni kun kamuuf ta'amuu qaba mariin fikraa yahudaan har'aa nu jirjiir zari ilmaan nurkaa boojitee ka'ii harkaa asrari kun waraanaa ni miti beekumsaani naa bari jarruu fikraan nu moote atis taa'ii fakkari ilmaan kaayoon guddise irraan barumsaan qari suuta deemin jarjari sabrii barbaaddi qabsoon silaahu nu milkeessi Rabbi guddaa yaa Allahu. Kaayyoon nu harkaa qabnu sochii cimaa barbaaddi mee gurra naaf ergisa aduwwiin maal nu yaaddi kallattii jiru hundaan numa miidhuuf nu gaaddi karaa nu quban qabneen jarri sharrii naggaaddi balaa faaya uffiftee sobdee nu afoo qabdi Rabbiin laaffisu malee rakkoon irraa ashaddi nu rabbumatti hirkanna garuu murannu abdi wanni Rabbiin shuume kulliin aakira numa cabdi khalqiin maal harkaa qabdi amriin ka Rabbii guddaati silaahu nu milkeessi Rabbii guddaa yaa Allah. Yaa nama kaayoo qabdu kaayoo kee itti fufi kaayoo warra waa diiguu balbala sitti hin cufin karaa ittiin banattu Rabbi siif kenna qulfii makluuqaaf gad hin jedhiin khaaliqa jala kufi bakka yaadde ni geetta shakkiilleen sitti hin dhufin sodaa namaa gattu fi sodaan rabbumaa qofaaf haa ta'u nu milkeessi Rabbi guddaa yaa Allah. Dubbii kana barwoonni an kaaseef yaa obboleessa sodaa makhluuqaatu irra dibbeedha nu keessa irraa nu haa fayyisu Rabbiin guddaan ogeessa heybaa nutti haa kennu akka dhiira kadheessa gubbaa nu haa baafatu amriin harka isaa keessa Rabbi hooni dandeessa womaan dadhabdu ati silaahu nu milkeessi Rabbi guddaa yaa Allahu. Si kadhanne yaa Rabbi yaa ka muraada gahu kaayyoon keenya hojjanne guddanne fiixa bahu nu milkeessi Rabbi guddaa yaa Allah. Si kadhanne yaa Rabbi yaa ka muraada gahu kaayyoon keenya baranne guddanne fiixa bahu nu milkeessi Rabbi guddaa yaa Allah.